namatu duuba jira namatu. Nama akka namas duuba jira. Shakkeen jira. Namani warra haguuggatanii deemu. dafi quraana tibbanii agi afaan bukkatu qabne quraana qara wala. Mende bisu wajib kan? Mungkin tak ada. Quraana qabnee jirtan shiitaa. Mungkin tak anu kata. Jangan beda jirtu mana. Ya kan syaitan mereka tu itu nunjuk quraana tidak itana. Wana tidak nunjuk. Wallahi kulola. Bagaimana? Lagi ana kan kamu tahu. Wallahi la fada yaji. Afaan buqqafachuu dadhabne kun wallahi. Rabbi cimdin dafa shiitaa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya bakka jirtanitti nageenyi keenya inni kabajaa fi jaalalaa sinaa dhaqqabu siniin jenna. Egaan akkuma kaleessa dheengaddarraa nu hordofaa turtan torban kana torban durallee turtii waliin taasisne keessatti wantoota nurra ga'aa ture hundumaa hubattaniittu yookaanis immoo argitaniittu jedhee abdiin qaba. Akkasumas egaa yeroo ammaa kana ani guyyaa kaleessa galgalarra Yusuf ergaa tokko nama biratti na ergee ergaa sanaafin karaa fagoo deemee dhimma na deemee sanallee milkaa'uu hin dandeenye. Egaa suni yoo Rabbi nama milkeesse milkaa'uu yoo Rabbi biraan taane milkiin hin jirtu. Haala kanaan achi turee karaa dheeraa deemee dadhabee jechuudha. Yeroon dhufee amma gara manaatti seenee jedhu achin deema kilaasii kanan bana sanan bana namni tokkollee hin jiru waamee sagaleen jaraan jiru sagaleen koo jaran dhaqqabu bakka kana jiranii bakka kana jiru irrafanii jechuuf kilaasii hundumaa banee iyyaafadheen dadhabee barbaadeen dadhabe mana keessa namni tokkollee mana keessa hin jiranii. Haala kanaan amma qophaa koo mana keessa seenee taa'ee rabbiin kadhachuu jira. Tarii mootii ergaani kaleessa deeme tarii nama wayii erganii immoo siiriidhaan ijoollee okkaamsan ta'e gara jarritti goran ani hin beeku. Yusuf eessa akka jiru Suleeman eessa akka jiru ani hin beeku. Ani sadeen gadda Suleemaniin harka jaraa keessaa baafannee siirii irraa hiiknee maqaa rabbiitiin irratti qaraanee qajeelfannee irra jedheen gammadaa ture. Akkasumas immoo guyyoota muraasaaf gara masjidaallee deemee Suleeman zikrii akka godhu badiisaa akka toobatuuf jedhee dubbataan ture jechuudha. Namoota tokko tokkotti hundaafuu haalli ani yaadu hundumtuu milkoofne waan an deemeefis hin arganne yoon dhufu jarris hin jiranii gammachuun konni kaleessa duraa har'ammoo gara gaddaatti jalaa jijjiirame rabbiin naaf kadhadhaa eessa akka jarri jiran maalirra akka jarri jiran waan an quba qabuun qabu. Amma reefu boqodheedhuma ka'eetan bilbilaanis ta'ee qaamaanis barbaadee bilbilaanis iyyaafadhee waan inni irra ga'e isinitti isiniin jedha. Egaan insha Allahu ta'ala yoo Rabbi na gargaare yoo Rabbi na jabeesse yoo Rabbi humna naaf ta'e akkasuma viidiyoo Yusuf gadhiisee ture argeen ture bakka sana immoo bakka duraan quba qabudha. Bakka jarri itti mul'atan sana deemee dirqama barbaaduun qabaa. Ijoollee kana yookaan sirriitti godhanii bakka tokkotti kufnaan ka'uu dadhabanii ijoollee nyaatanillee garaan qabanii beela'anii jiru. Akka viidiyoo irratti socho'an osoo hin taane keessi jaraa beelan baay'ee miidhameera. Halkaniif guyyaa dararaa siirii sanaatiin ijoolleen midhaan irraallee fagaataniiru waan baay'ee nama yaachisuudha. Insha Allahu ta'ala yoo Rabbi na gargaare yoo Rabbi na jabeesse anis deemeen haala jarri keessa jiran ilaalaa akkuma gaa yeroo darbe nu argaa turtan. Duraanis sababa jaraatiif jecha bu'aa ba'ii meeqa osoon ba'uu gubbaa gaara deemee jechuudha. Osoon olii gadi deemee miidhaa jaraa baruudhaaf carraaquu asii jechuudha. Yeroon achi deebi'u hojiin kanaan dura hojjetaa turellee aramni irraa na ari'ee jennaan hojii sanallee gadhiisee ammas immoo hagan jirutti ijoollee kana biraa nafu jedhee ijoollee kana waliin waan hin jiruuf bakka jarri deeman deemee ilaaluun qabaa yoo Rabbi na gargaara. Isa jedhuunan ka'aa jira. Rabbi naaf kadhadhaa Rabbi irratti tawakkaladheen ka'a du'aa naaf godhaa isiniin jedha hordoftoonni keenya marti bakka jirtanitti. Egaan akka odeeffannoo tokko tokko na dhaqqabettis akkan viidiyoo irratti argisiittis ijoolleen yeroon taa'e ilaalu Suleeman siirii hiriyyaan achi keessatti itti gooteen bakka jarri deeman sanatti itti gooteen Suleeman baay'ee miidhamee laafee jira jedhanii Yusuf rakkinni isaa ammas dirqama rakkoo ta'ee jira. Egaa waa hundaafuu waan jarri irra ga'an yoo Rabbi jedhanii barraa walumaan ilaallaa haala jiru hundumayyuu deemeen ilaalee wanta jiru isinitti himaa isiniin jedha du'aa naaf godhaa
Inshaallah. Inshaallah. Yoo rabbi na gargaare achi deemee waan jarri irra jiranu bareedee jedhee abdiin qabaa. Yoo rabbi na faana ta'e yoo rabbi na jabeesse du'aa naaf godhaatiin jedha hordoftoonni kiyya hundumtuun. Anis amma deemiin jira inshaallah. Egaani kabajamtoota keenya waan ijoollee kana baay'ee tokko na rakkiseera baay'ee natti ulfaateera dhugaa dubbachuu fi yooma du'aa naaf gootan malee anillee dadhabeen jira haalan itti jiru waliin adeemsa karaa dheeraa kaleessa deemee achi ga'ee har'a ammoo deemee as deebi'ee gawama hundaafuu ammas immoo qalbiin koo gammachuun arganne waan ta'eef mana yuuda gadheen ba'aa jira inshaallah. Akkasitti gaamma deemuutti hin jira rabbinaa kadhadhaa waan jarri irra jiran hunduma laalee isinitti hima. Yoo rabbina gargaaree itti dhiyaatee hin jira. Egaa waan inni irra ga'u hundumaayyuu lafaan ta'an hordofaan isiniin jedha hiriyoonni koo hordoftoonni Suleemaniif akkasuma Yusuf anallee dina. أنا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شيطان جرا شيطان ونسيني شيطان جرا. بسم الله ولجنا بسم الله خرجنا. ما تقول سيني شيطان جرا أمي. قرآن تبان النبوة شيطان قرآن. يا أبوي. nama tuduh wajira nama tuduh. Nama kah? Nusdu jira. Shakkeen jira. Warra haguuggatanii deemu. Daafi quraana tibbanii agi afaan bukkatu ta'anii quraana gara wal. Meengu bisu wajiran. Mungkin tak ada. Quraana qableen jalqan shiitaan Mungkin tak ada. Kau tak ada. Aku dah jadi mana? Ya, syaitan mereka tu itu nunjuk quraana tu syaitan. wallahi kun wala Bagaimana? lahi ana kan kama kan wallahi la fata yaji Afaan bukkafachuu dadhabne kun wallahi. Rabbi cindin dafa syaitan. Syaitan sodaatina. ni ana sesa ni ana wani kuna sesa no ba Akkam. Ummanni syaitan bicara. Kama wan uftani rawatchu qonna akkam Syaitan bicara. Syaitan bicara. Quraanatti banannee baasna kotta sababsiistu akkamitti nu danda'u abbaan kottu quraana rabbii wajjin hin bannu quraana rabbii qabannee jirra waan baasuuf Hin mul'atanii esa argini Hin mul'atanii bal. ni baasna kotta ni mul'atti quraana rabbii kiya bunu qabsiisa la kana akkam nu qabsiisa Akkatti nudhaan ofii dhagaru. Akkatti nu qabanne arginu. akkasuma warra siiriitiif hin jilgeenfannuudha harkan kenninu jira rabbi irratti hirkannee irra hin Aboo manni shaitan. waanuma akkasiin sodaatin abboo Nama ijaan agartu barkaatu waa gootu ijaan argutti hin jiru bal. la quraana rabbiitiin hin mul'atti hundumti shayii kottaa seenaa Kottu bin. nutti seensiisa nama shamu kasi isinitti meera Yeroo si dubartii nu hordofaa jiru nu hordofaa jiru meeqas qabuu dadhaban malee bagi nalasi kamu sudah teessu booti sheeyxaana sunis syaitan sheeyxaanatu lamaa Akkuma eduu godhan kan malee. maal nun godhame abboo maqaa aboo kana kana rabbiitiin bulaa usule mana kana bale sene as keessaa kan jarritti Meeshaan Yusufilas keessa jira. akkasi seenna maqaa rabbiitiin sodaatinaa si waa tokko illee sodaatina Ummanni shaitan barra shaitan malee namaan miti. sheeyxaanni quraan hin dandeessu jinnoonni quraan hin dandeessu Shaitan qarallee bara beekee. hin dandeessu sheeyxaanni quraan hin dandeessu kalaama rabbii hin dandeessu sheeyxaanni rabbitti hirkadhaa rabbi irratti tawakkaladhaa Si akkam godhan Yusuf. tiya bunu qabsiisa nu qabaniif jedhe hirkaa baana maqaa rabbiitiin hirkaa baana maqaa rabbii sodaatina kottaa na wajjin seenaasi yeroo mana seentanuu waan tokko baraa'achuu qabdu yeroo mana seentan maal jettu bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa ala rabbinaa tawakkalnaa jettanii tawakkalattanii itti seentu rabbitti isin wajjin jira sheexaanni isin hin dandeessu as keessaa bakki jarri itti qaleessa akkas ta'aa turan humaayyuu sodaati rabbi irratti hirkadhu
Bishaan gogaa shi ta'e. Bishaan namni godhe keessa bal'aa. Kaay lafachuma lafaaf jaraaf kaay boo waan kosii jaraatti hin bu'ini. Wanti sodaatiin ofirra taa'aa kottaati. Ina Yusuf majlis kana laala majlis ka Yusuf. Majlis ka Yusuf yeroo. Taa'aa sodaatiin. Ubira majlis ni. Maal ta'e Baddeen tamboo sheetaan. Maal nu qabsiifta? Nu qabsiifta majjee majjee. Kayyaatti nu qabsiifta. Maal qabanii. Aboo rabbi jedhi kayi. Abboon sodaatiin ati yeroo ma'uun. Hiikaan kee guutuun hin jiru Yusuf meetii kan kee. Rabbi irratti hirkadhaa waan tokko sodaatiin ati. Kan godhani majlis ni banne habba lamame. Keessa keessan qulqullaa taa'ame maa tokko iyyuu sodaatiin. Habba lamame majlis ni. Kaakanaatu Meeshaa kana biraa ba'a. kunniin eessayyuu hin geessitu maqaa rabbiitiin inuma deebisti eessayyuu hin geessitu inuma fitti. inni sitaaraan tullee keetila. Hin sodaatina uma tokkoyyuu sodaatina. Quraana rabbiin dandeessu sheexaan abboo siirii quraana rabbiin dandeessu. Ni jabdi. Meeshaan injirtuu sina maa goona si malee nu qabsiifta. Namni intalli sheexaana. As keessa turtan jennee isinsi. Bari akka nuti hiwata kana garra nuti akka nuti man. Injirtuu reem. Sheexaana ree sheexaana. Maayyuu injirtuu jechuudha ammas keessa. Homaan jira Mata dabra Quraan. Quraan nurraan cufu. Quraan cufi natti sagalee kire waliin. Ala. Quraana kunoo. Yoo humna qabaatan quraana kanatti siqu. Quraanni kun immoo jarritti siqanii dhaggeeffatanii jara sirreessa. Jara qajeelcha. Akka jarri hamaa namatti yaan akka jarri siirii namatti hin goone isaan godha. Taa'amee sin ta'a. Taa'amee taa'ii qara'annee seenne Mana kana keessa haalli qara'annee seenne taa'iin jedhee barra. Hin sodaatin rabbi irratti hirkadhu Ati taa'e. eenyu si faana deemaa ture. Hayyi. Ani immoo dudduuba koo dukkana keessa socho'aa turan. Warri dheengadda guuggatan sun egaa hidhatanii waan jiraniifi akkanattu jara beekuu hin dandeenyu. Dukkana keessa immoo argaan ture duuba kootii sassagaleessaa deemaa jiru. Rabbi irratti tawakkaladheen dhufe homaa tokkoyyuu sodaa jiraan qabu. Taa'e abdala jiran bari haa ga'an. Yoo quraana rabbii injifatan yoo jarri quraana rabbii injifatan rabbi irratti kakadhan danda'anu. Yoo waa qopheeffanneetti dheena. Qalaasa kana fa'aa mataa dhoona. Maal? Kai bola ka kun wanja ditti siri ko dana boss asuma kai Fuula cabsa lafee kaasa taasir kun. ko si jaraatu kun lafuma kai ofuma tiana adara waan akkasiitiin hin dararamnu amma qaraanni ol seenne sodaatina quraan rabbiitu nu bira jira lammaffaa birammoo dhageeffadhaasin Suleeman Yusuf kana waan jirani. Yusuf kochume isi yeroo hunda ogattanii deemina